Arrame gosa baay'inaan hargee keessatti argamtuun shamarran isaanii faarsaa. Rabbiin anaaf isinirraa illee haa qabu sheeyxaana mataa qarsaa. Yoon tokko gora kanatti hin mufanne na gorsaa. Yoo isinitti tole laayik sheer godha waliif dabarsaa. Kudhalamiin alaa yaa mootii jaalalaa bashaasha kokkoflee chokolaataan talaa silaanaaf hayyamtee manattiin siif galaa. Bareedduu oborraa meeyira bishaan biraa tarabbiin bareechee caalchise hundarra qulqulluu akka bishaanii tahammeenyaa hin qabne gara amalli kee nama dhiisi jinnillee marara. Lookoo dubra jaarsoota hin qabne balaa damma gagaa hin qabne yaa nadhii walalaa gammadii jiraadhu ganamaaf galgala. Kokkorfoo dubra noolee kokkoflee baabbilee humaanatti hin fakkaattu osoon isiniif baasee kalee bashaasha dubra meettaa meeta meeni dhalee. Akkam jeetiin si faarsa yaa irkoo dagalee. Hunda keessan isinin jaaladha hortee afran qalloo gootota mataa ol qabachiisi Oromiyaa balloo. Warra onneen sibiilaa hawwiyyaaf aanniyyaa muree isinin fageessu isin cinaacha kiyya. Isinin dagadde seetanii yaayituu sabboontu dhugaanuma liqimsan haga feetes hadhoottu warra dabarsee waliin kennina hagaraa keessaa hin qabne hadhoottu dabraanaaf jiraadha adawwii teessan gufuu naadhoottu. Tam himeetiin tam dhiisa shamarran isaanii hundi wal fakkaatti bifaaf amalaanii hammeenyan beekanii xaliila garaanii ituun mootiidha dhugumatti jaalalaanii. Akkam jeetiin si faarsamee bareedduu warra ituu jaalala yoo taate malee warqiinuu sin bitu. Jajjabduu dubra gaadullaa beeytuu dubra arroojii akkam jeetiin himan harkaadhuma jechi shaggee dubra qaalluu qanxuu dubra baay'ee shamarran ituudhaa hin fixu lakkaa'ee kurfoo dubra addaayyoo bareedduu dubra baabboo xaliila akka bishaanii fakkeenya abaaboo magaallee dubra gaamuu arjaa dubra waayee dhukkubsataa meeqaattu isin garraan fayyee badhaatuu amalaa yaa gara laaftuu shariifaa bakka isin jirtan dukkanaattu ifaa. Isin anaaf onneef tiruudha ilmaan kurra galaanii isinirraa fagaachuu nan danda'u garaanii. Isinis hedduun isin kabaja hortee ilmaan kushorgobbaaf guraagee gaarommin akka keessanii takkaan beeku argee. Hunda keessan isinin jaaladha gosa lammiitiyyaa wal maleen bareennu walumanuuf wayyaa. Gurra jalaa cufadhaa sheeytaan naddaan numuruuf iyyaa. Gargar ba'uun taanu nuti fooniif lafee natti tola osoo gosaaf gandaan wal qoqqooduun kuni hafe. Fooniif lafeen gargar baanaan nyaadhamuu malee faayidaa takka hin qabu nurraa dhaabbadhaa warri addaan numuruuf lallabu. Namni gosa malee dhalate hin jiru. Gosa tee kabajuu barbaannaan gosa namaan tuqin yaa turu. Hundi ilma namaa wal qixa. Duunaan dachumatti awwaalama eenyutu samii lixa. Mee ilaalcha gosaaf gandummaa kana dagadhu. Eessarraan dhufe eessattiin deema jii ofumaaf of gaafadhu. Biyyee irraa uumamte biyyumatti galta. Addunyaa dhumtuu tanaaf jecha nama damuruu maaliif jaalatta? Oromoon aammachuuf guddifachuus beeka. Gosaaf gandaan wal qooduuf yoom wal gahii taa'ee beeka. Namni gaafa rakkoo waliif dirmatu hammeenya walii hin dubbatu. Gosaaf gandaan wal qoqqooduun kun akka nurraa dhaabbatu. Thank you so much. I love you, Oromo. Shamaran Oromo hundi keessanuu isin anaaf shaayif shukkara. As keessa na jirtan isin liqimseetiin jiru, okay?